Akkam jirtu hordoftoonni koo isoo tuubii nagaa keessanii bakka jirtanitti nagaa rabbii tokkichaa isin akka qabu jecha asumaan har'a waan adda tokkoon qabadhe isiniif dhufe wantichas waloo waan kan ilaallu ta'a. Isa dura garuu mana kanaaf haaraa kan ta'e manni kun gadi bu'aa waan ta'eef sabskraabii sheerii gochuudhaan maatii keenya ta'an jedha. Warri maatii koo taatan immoo sheeriidhaan koppilingiidhaan na bira dhaabbadhaa na hordofaa na waliin ilaalaan isiniin jedha. Asumaanii innis har'a kan hin qabadhe dhufe gurbaa dhiira jechuun dhiira miti dubara jechuun immoo dubara miti. Dubara karaa marraa qabee kan reebu tokkotu jira jechuudha. Dubara karaarraa qabee yoo jaallate namni jaallate reeba osoo hin taane hin gorfata. Akkamittiin natti taphattaa akkamittiin natti koortaa maaliif yeroo amma kana yeroo hin seequ daftee dhufuu diddeedhaanii urjii qabeetu kaballaadhaanii asiif achi ishee hunkuraa funyaan keessaa dhiiga gadi dhaqa jechuudha. Yoo maraate qabanii hidhachuudha malee dhala namaa karaarraa qabee reeba miti abbaa qabdi mucaan jechuudha. Latii kan jedhan kun siruma yoo na jibbisiisa maaliif akka ta'e hin beeku malee hojiin itti jiru kun anuma na jibbisiisa mucaan kun jechuudha. Maaliif yoo jettanii gurraa isaa dura baay'ee qabaama biraadha gurraa qaba baay'ee of tuula baay'ee of jecha ana malee namni hin jiru jedha jechuudha. Mee walumaa yaalla wanta kana walumaa yaalla jechuudha. Akka inni intala kana maaliif natti guyyaa sistee amma kan deeqaa 30 dhaabadhee si eegee ati maal caaltee akkas gootaa jedhee yeroo inni mucaa namaa kaballaa itti qadaadu mee walumaa yaalla jechuudha. Alis nara. Alis fayyadate abdan taasise. Kuno sitti dekat. Sitti dekat ini sendiri. Dia mama full kol rati. Akkam alis nara. Alis fayyadate abdan taasise. Kuno sitti dekat. Sitti dekat ini sendiri. Dia mama full kol rati. Akkam jirtu hordoftoota YouTube kooti. Hundumti keessan nagaan isiniif haa ta'u. Yeroo darbe hundumti keessan viidiyoo sana argitanitti odee yaada. Wanti ta'e hundumtuu waan akka ani balleessee waan akka ani waan sana badii guddaa raawwadhetti haasa'amaa ture. Garuu immoo dhugaan jiru akkas miti. Dhugaan jiru lafa jiru jira jechuudha. Maal jechuun barbaade erga silaa bilbileefiin jira amma nana biraan ga'een jirti. Amma daqiiqaa 20 ta'e erga eeguu jalqabee jechuudha. Dhugaan jiru immoo wanta hundumaa gaafa isheen dhuftu naasofnaa eegaan jira waan ta'eef yoo dhufu baattillee nan naqaan lafa isheen jirtu deemeen barbaadeen hojii naasaa malee ni socho'u. Hundumtu waan akka latiin balleesseetti waan akka waan ishee irratti waan biraa yaade hammina yaade wayitti yaadanii hundumtu koomentiidhaanis karaa garaa garaa bilbilaanis na bilbiltanii maaliif akka gootanaa jechaa turtan. Garuu immoo dhugaan jiru akkas hin turre. Kana hundumaa kan godhan isaan itti yaadaniiti tuffiinaaf qabanidha kun. Maaliif namni birthday namaa kabaju tokko dura nagaa buusee ka'ee nama wajjin gammada. Utuu gammachuun si gidduun jiraatin utuu ofii kee gammaddee hin jiraatin utuu nagaan buusin akkamitti birthday waliin kabajjee waliin jiree waan ayyaana akkasii kabajuu dandeessa. Kun ikkoo anaaf tuffiidha jechuudha. Baay'ee tuffii isheerraan kan ka'e kana gootee jechuudha. Kanaafiyyuu araara buusuun salphaa ture. Garuu immoo akka yaada isaaniitti latiin namuma salphaa namuma amma dhanii amma ofitti araarsan nama yoo barbaadan gabbuusanii yoo barbaadan ol kaasan akkas miti. Itti yaaduu qabu waan akkasii kana hundumtu isaanii shamarran urjii qofayyuu miti. Hundumti keessan itti yaaduu qabu. Maaliif yeroo tokko akkuma barbaadan yeroo barbaadan cuftanii yeroo barbaadan bantanii sa'aatii barbaadan akka taatanii nuyi inaasofnu yoo ta'e callinee miidhamuu qabnu jechuudha.
Kanaafiyyuu taanaan dhugaan jiru garuma urjiitu gaariidha isheematu gaarii godha isheematu gaarii hojjetaa miti. Maaliif anis gaarii nan qaba dubbachuu dhiisuu mala malee. Wanta an godhe immoo tarii xiqqii keessa godheen dogoggoruu danda'a namni. Kanaafiidha malee jaalala kabajuu dadhabee waan kana gochuu dadhabee miti. Kanaafiyyuu waan birthday sanaa gaafa isheen dhuftu nan gaafadha maal akka ta'e jechuudha. Ariftu eegaaman jira ishee waliin eegnaa jechuudha. Kanaaf hundumti keessan na waliin tura amma dhumaatti na daawwadha. Na eegaa. Amma kana turuun iyyuu tuffiidha. Waan isaan godhaaran naan galaan jiru waan ta'eef callisee mana eegaa jechuudha. Kanaaf hundumti keessan na hordofaa. Dhufaa jirti waan ta'eef as geessetti. Qoy maaliif amma kana turte? Akkaan hojii qabu beekta miti? Jechuun namni tokko namni nama kabaju tokko namni nama kabaju namaaf kabaja namaa qabu tokko sa'aatiitti waamame kabajee yeroo isaa eegee dhufa. Ati garuu walakkaa sa'aatii as dhaabachuu jechuun maal jechuudha? Maaliif hin jiru? Eenyuun sobdaa? Wantoota xixiqqoo akkas akkasii kana iddoon kennuuf sii galee namni? Amma maaltu sa'aare? Sa'aatii namaa kabajuun yeroo eeganii kabajanii dhufuun waan guddaadha. Anammoo ofii keessatti godhe reeyaanis koo sin kabaja amma si kabaju sin jedhee waamicha kee kabajee dhufe waan na barbaaddeef himee bakka amma. Waamicha koo kabajeen dhufne bir. Maal jechuudha? Utuu waamicha koo kabajeeti sa'aatii daqiiqaa 30 nan dhaabde turte. Sitti maal jira mana kiyya beektamni fagoodha lammaffaa moo taaskiin hin jiru. Kan eenyutu irra ce'ee fagaata? Andi kan kee ishaati immoo qophooftee ta'an immoo nagarri kamaan taate. Qophooftee ta'an maaliin qabu kun kabaja namaa eeguun waan guddaadha. Ishi sin kabaja. Rakkoon qabu ni dhiisi. Waa'ee dhiifamaa waa'ee isa kaanii osoo hin taane waan asitti barbaadu yoomiyyuu taanaan tuffii kee kana tuudhaaf deegaariidha. Tuffachaan jiru dhufee miti si kabajee dhufeera ishee amma waan na barbaadee fedhu erga nagaa narraan fudhanneeti. Waa'ee nagaa naamanii dhiisa. Tuffii kee kana dhaabati. Nagaatu dursa. Maal gochaa jirtu isinii? Maal goone? Maalidha hojiin keessan? Hankii maalidha hojiin kee? Beekta hojii koo? Maalidha hojiin? Nama akkamii akkan ta'e beekta? Cimsitee beekta? Beeku hojii kee erga anaan gaama akka yaada keessanitti ani nama birattis cubbamaa nama badii guddaa balleesse akkas gootanii miidiyaa irratti akka barbaade hundumtuu na arrabsanaan. Balleessitee tasiin jedhee afaan koo irraa baaseera. Kana caalaa maal jetta? Ish hojii kee irraan alatti immoo waan itti nan goonee dhaddeetti waan si dubbadhe qaba. Maalin si godhe? Maal nan goonee lata? Isin mucaa sana wajjin walitti dhuftan jechuudha. Maayilee ishee jedhan wajjin maalidha walitti hidhati keessan? Walitti hidhata maalii qabaanii erga si baree boodan isa baree malee anaaf isa gidduu. Erga isa bartee boodan barte. Isaas akkasii. Sosobbaa yeroo hundumaa dhiira shawwanne jiraannatti ni yaadina. Ana akkoo amali kiyya na beekte isin naan hin jedhiin siinaa jedhiitii na waliin haasa'i. Ani koo isiniin lamaan keessaniin jechaadha si qofaan jechaa. Anna isa waamiiti isa wajjin haasa'i kasammoo sarraa dhimma hin qabu. Eessatti reen dhuftu? Eenyu? Ergasiiti fuula koo baqattee lafa isheen jirtu barbaadeen na beeku. Isila ta'anii waa'ee isaan beeku amma waa'ee koo waa'ee kee haasofnaati waa'ee nama maal nu godha sila. Ani sitti meera. Birthday maal jette? Birthday na kabajiga. Akka yaada keetitti. Akkasitti kabajnaa dur birthday. Kan kana olii ture garummaa yoo sitti xiqqaatu akkasitti xiqqaatu nan beeka. Kabaja kee fi jaalala si jaalladhuu fi kabaja si qabu irratti. Si jaalala naaf qabdu argeera. Xiqqaadha. Argeera gochaan koo natti mul'isteetta bakka. Gochaan natti mul'isteetta. Yaada kee kabajjee birthday kabajjee na waamtee keekii na murte. Lataan amma gaalatiin keekiidhaaniiti urjii koo mana dhufee si ammata. Ndee akku sitti tolle moo xireessii mura turere. Deemasi simbal callisime. Asii walitti naaseenaan. Eenyu waan taateef asii walitti haasofte? Of danda'ee dhaabbadhu. Maal muka jalachiisiste xiraa wadda of danda'ee dhaabbadhu meeti maal? Kun of hin danda'a of hin danda'a nama of hin dandeessisti bakka of danda'ee dhaabbachaa jira. Na dhifatiin. Akkasitti natti haasa'e. Saree miti shi. Saree siin jedhe. Saree siin jedhe. Innaa maal ifannaan amma kana maali dharee? Siin ifadha. Nan ifatiin. Ani moo? Eeyyee nan ifadha. Asii walitti haasaar ta'i. Anatti haasaar taati. Walitti naaseenna. Maal asii walitti sitti haasaare muka mo'ata asii gaaratti si ilaalaan jiru bara akkanitti si ilaalee si faana odeessa. Akkam akkam? Akkuma si ilaalutti si ilaala. Anatti akka itti haasoftaa? Eeyyee bakka. Erga nan kabajni sin kabaju. Sin kabaju. Kabaja keef galatoom.
lammaffummoo waan na waamteefis galatoomi ammas lammaffummoo na waami bakka. Callis asirratti Callis naan hin jedhiin ishii maal akkasii godhu barbaadame. Ati mee hin jedhee tuffiin kee maalidha nati asii birzideetti kaafeetti waan tokko hin jiru keekii qopheessitee utuu na jina araaramin anaafati araara qabna walitti dhufne irraa jaalallee anaafati yeroos. Na dhaggeeffadhu laata yeroo naaf kennuu dandeessa yoo ta'e na dhaggeeffadhaani waan si jaaladhu waan si kabajuu fi gaafa sana birzideetti keeyyuu sababeeffadhee akka ati naaf araaramtu barbaade. Akka ati na hubattu yoo. Birzideedhaan na araarfatta. Tuffiidha kun araara miti bara araara dhuftan miti bara tuffiidha turfiinaaf qabdan agarsiistan sirriitti miidiyaa irratti sanu uummata irratti sanu. Baga. Of eeggadhu sitti meera dhugaa waaqa of qabi yoo qabde si hooyya garuu daaraa si godhee deeman asitti waan callisee deemu sitti fakkaate. Ashi waan na barbaaddeef himadhu. Maalidha isin hidhati keessan haayilee wajjin? Hidhatan qabuun erga si bareeduusaa baree malee. Erga sabartee naan barte? Erga sabartee naan barte? Lama taatanii birsidee qopheessitan? Ana qofaatu qopheesse. Akkasittiin? Ana qofaatu qopheesse. Si qofaa kee qopheessite? Tuffiinaaf agarsiistu qofaa kee agarsiiste jechuudha? Tuffii miti tuffinaan hin jedheeni. Kun tuffiidhaan siin jedhee masii onnatti naasiste. Ishi baqqaan fudhadhu ta'a eekku tuffii. Fudhadhu. Ishi akkam akkamaan si godhu barbaadda. Himadhu ishi baqqaan waan amma kallattii si gochuu barbaadu. Akka tira dhiistee badduun barbaada. Lafan dhaabadhu akka tira dhaabbanne hin barbaadu. Salphaadha sirraan deema deemeera bal'ama. Maaf si salphachuu didee akkam maasuu deemeera deemeera deemteetta deemi. Namoota kun dhaabatiin atis. Ana man deeme miti. Hayyee maaliif akkana barbaadde qofaa himadhu lammaffaa dhaaba kee dhaabbatiin atis.